Jaayaa tuuraati kaas. Na irraanfachiisa jedhee dubbadhu. Waan har'a keessa jirtu situ beeka. Maal keessa akkati jirtu situ beeka. Jireenya maalii keessa akkati jirtu situ beeka. Haala dukkanaaf ifaa, haala hin mijanneef haala mijeessu keessa. Haala abdii nama kutachiisu keessa jiraachuu dandeessa yookaan maatiin kee keessa jiraachuu danda'u. Abbuleen koo waan tokko laphee koo irra kaa'eera. Biddeenii fan sitti raajamite. Biyya lafaafan jiraadha miten. Namaafan jiraadha miten. Ofiifan jiraadha. Lammaffaa Yesuusee koofan jiraadha. Waan tokkoon sitti hima. Waan tar'a sitti babbareedu, waan tar'a sitti calaqqisu hundumtuu si gata, si dhiisa, si bira darba. Yeroo rakkinaatti mana keetti kan goru. Yeroo gaddaatti mana keetti kan goru. Dhimma dagatamee irraanfatame. Nama dagatamee irraanfatame. Haala dagatamee irraanfatame. Jireenya foolii dhabe, tajaajila foolii dhabe. Haala foolii dhabe, jireenya foolii dhabe. Itti goree Waaqayyo tootuu urgeessaa jiruun argaa jiraan. Ilaa akka jedhi dubbadhu naan jedha gooftaan koo. Sin irraanfachiisanii warra na dhagaa'anitti dubbadhu naan jedhedha gooftaan Yesuus. Dheengadda isinitti meera. Warra gara Waaqayyootti deebi'an Waaqayyo maal godha hojjettan tokkoffaa rakkina isaanii irraanfachiisa, dhukkuba isaanii irraanfachiisa. Namoonni dheengadda na wajjin barattan sinii gala. Gara Waaqayyootti deebi'u kan jedhu dheengadda sin barsiiseera. Warra gara Waaqayyootti deebi'aniif Waaqayyo maal godha? Tokko only one. Waaqayyo rakkina isaaniif dhukkuba isaanii isaan irraanfachiisa. Maal goota Waaqayyo jennaan? Saamii koo dubbadhu naan jedhe Yesuus. Warra gara kootti deebi'an, warra fuula kootti deebi'an, warra yaada isaanii, qalbii isaanii, miira isaanii, jireenya isaanii hundumaa gara fuula kootti deebisan nan irraanfachiisa rakkina isaanii baradanuu naan jedhe gooftaan. Sanyii isaanii, dhaloota isaanii xiqqaatti guddaatti nama hundumaatti dubbadhu naan jedhe gooftaan. Nama har'aa booda rakkina isaa dhukkuba isaa irraanfatutu jira as keessa. Kutaa macaafa qulqulluu keessa Luqaas boqonnaa 8:43 kaasee kan dubbisa akka jedhe. Kana gidduus dubartiin tokko turte. Isheenis waggaa 12 dhiigni ishii dhaabbachuu diduudhaan rakkachaa turte. Ogeessota qorichaa bira dhaquudhaanis horii ishee hundumaa fixxe. Haa ta'uyyuu malee namni tokko ishee fayyisuu hin dandeenye. Maal Waaqa samaa sodaannoo dhaggeeffadhu. Ilaa daqiiqaa 12 miti. Sekoondii 12 miti. Wanti baruu qabdan ji'a 12 miti. Waggaa 12 guutuu dhiiga ishiitu gannama. Namoonni mudannoo akkasii qabdan torbee tokko torbee lama ta'u mudannoo akkasii qabdan namaa beektu. Inni rakkanne waa'ee rakkinaa maalitti sii beekaa? Inni hin beelofne yoo hin beelee jettee waa'ee beelaa maalitti sii beekaa? Nama rakkatetu rakkina kee beekaa. Nama dhukkubsatetu dhukkuba kee beekaa. Namni nama rakkina hin qabnetti rakkina kee himatii nati. Waggaa 12 guutuu dhiiga ishiitu lolaa. Waggaa 12 guutuu dhiiga ishiitu gannama. Dubartii kana nama keessaa kan dhoksee, safara keessaa kan dhoksee, naannoo keessaa kan dhoksee ija dhabuu miti, gurra dhabuu miti, miila dhabuu miti, sammuu dhabuu miti, qarshii dhabuu miti. Nama keessaa kan dhoksee rakkina ishiiti. Nama keessaa kan dhoksee dhaba ishiiti. Waggaa 12 guutuu cannaqamtee foolii ishii namatti hin tolu, jireenyi ishii namatti hin tolu. Nyaatti malee ittiin bu'u, hin dhugdi malee ittiin bu'u, uffatti malee irraa hin bareedu, janamaa keessaa dhokattee manatti galte. Rakkinni fuula namaatii nama dhoksa waan ta'eef, dhukkubni fuula namaatii nama dhoksa waan ta'eef. Namni gaafa lama si jaallata fira koo, tokko gaafa qabdu si jaallata, lama gaafa nagaa qabdu si jaallata.
Sana booddee dubartiin kun waggaa 12 guutuu qarshiisi mana buufata fayyaa yookaan immoo mana hospitaalaatti xumurte. Dura ija ishii qarshii irra waan kaawwatteef, qarshii waan qabduuf, waa'een Yesuus dura ishee hin dhufne, birri sirriitti qabdi waan ta'eef. Yeroo tokko tokko yeroo qabeenyi keenya nu mooksuuf jira. Yeroo tokko tokko yeroo beekumsi keenya nu mooksuuf jira. Yeroo tokko tokko yeroo haalli nu mooksuuf jira. Yeroo tokko tokko yeroo bareedinni keenya nu mooksuuf jira. Yeroo tokko tokko wanti darbu wanti hafu yeroo nu mooksuuf jira. Amma birrii ishii dhumutti, amma qarshii ishii dhumutti gara Waaqayyootti haala ishii hin deebifne, gara Waaqayyootti fuula ishii hin deebifne. Qarshii ishii amanatteeti waan ta'eef, qarshii baay'ee qabdi waan ta'eef, iddoo barbaadde dhaqxee of yaalchisuu dandeessi waan ta'eef. Sagalee kana kaleessa beekuu dandeessa, sagalee kana kaleessa sitti lallabuu danda'a. Haadha garuu Waaqayyo haaraa godhee keessa koo kaa'eera. Yesuus Kiristoos ጌታ ነው። yaa nama rakkina keessa jirtu na dhagayati. Yaa nama qorumsa keessa jirtu na dhagayati. Yaa nama lola diinaa keessa jirtu, yaa nama lola namaa keessa jirtu, yaa nama waldaa keessatti lolamaa jirtu, yaa nama safara keessatti lolamaa jirtu, yaa nama lafa hojjettutti lolamaa jirtu, yaa nama hafuurri kee lolamaa jiru, yaa nama mul'anni kee lolamaa jiru, yaa nama gaa'illi kee lolamaa jiru, yaa nama hojiin kee lolamaa jiru. yaa nama eebbi kee qabame, yaa nama nagaan kee qabame, yaa nama abjuun kee qabame, yaa nama mul'anni kee qabame, waan tokkoon sitti maadhu. Rakkina namaaf, gadda namaaf, dhukkuba namaaf, hiyyuma namaa kan nama irraanfachiisu Waaqayyo duwwaadha. Waan qarshii qabduuf of oolchuu hin dandeessu ati. Waan fira qabduuf ooluu hin dandeessu ati. Waan konkolaataa qabduuf ooluu hin dandeessu ati. Waan fira ciccimaa qabduuf waajjira bishaanii keessaa, biiroolee garaa garaa keessa waan fira qabduuf ooluu hin dandeessu ati. Nama si oolchu tokkoon sitti hima. Waaqa si oolchu tokkoon sitti hima. Yeroo rakkinaatti, yeroo qorumsaatti, yeroo gidiraatti, yeroo abdii kutatanitti, yeroo fala wallaanetti, yeroo mala wallaanetti icciitii tokko sitti himuun barbaada fira koo. Nam beekan jedhiin sagalee kan nam beeka dhagayeeran jedhiin na dhaggeeffadhu sittan hima. Waan si dhokatan tokko sitti hima. Sana booddee dubartiin kun ol deemtee gad deemtee buufata kamiyyuu dhaqxee, hospitaala kamiyyuu dhaqxee, akkammoo qoricha Habashaatti immoo waan garaa garaa gooteetti fala tokkoyyuu argachuu hin dandeenye. Suuloshii tokkoyyuu argachuu hin dandeenye. Furmaata tokkoyyuu argachuu hin dandeenye. Yaa nama ol baate, yaa nama gadi buute, yaa nama biyya ormaatti qajeelte, yaa nama biyya ormaatti mogalte, yaa nama bitaa mirgatti deemte, yaa nama haalli sitti ulfaate waa tokko sitti himamu. Ilaa diina keetu maraata baran, masaanuu keetu maraata baran, goomataa keetu maraata baran, warra du'a sirratti faarsan, warra salphina sirratti faarsan, warra maqaa kee irratti hojjechiisan, warra suura kee irratti hojjechiisan, warra rifeensa kee irratti hojjechiisan, warra gaa'ela kee irratti hojjechiisan, warra abjuu kee irratti hojjechiisan, warra eebba keetiif furdatan, warra nagaa keetiif furdatan, warra nagaa kee nyaatan, warra abjuu kee nyaatan, warra mul'ata kee nyaatan, warra eebba kee nyaatan, warra nagaa kee nyaatan, warra kalee kee nyaatan, warra dhiiga kee dhugan. Waaqayyo gooftaan maccaa waan si irraanfachiisutu jira har'a. Naman boo'icha isaa irraanfachiisuun qaba dubbadhu naan jedha gooftaan. Naman rakkina isaa irraanfachiisuun qaba naan jedha. Naman dhukkuba isaa irraanfachiisuun qaba naan jedha. Naman gadda isaa irraanfachiisuun qaba naan jedha gooftaan. Nan dubbadha erga natti dubbate. Na dhagayaa ilma namaa. Na dhagayaa obboleettii koo. Hin gungumin halkan keessa kaate. Dhagayi sagalee Waaqayyo. Dhagayi dubbii Waaqayyo. Hin dhagayin oduu safara. Hin dhagayin waan biyya lafaa. Hin dhagayin asaasa ollaa keetti dubbatamu. Firan qabdu ati. Sisoba. Anuu sii jiranni siin jedhu sisoba. Anaa qabda warri siin jedha sisobu. Amma tarkaa qabdutti, amma isa gargaartutti, amma isa bukkee dhaabbattutti, gaafa rakkatte, gaafa dhukkubsatte, guyyaa tokko lama dhufee si gaafata kana booda deebi'ee si gaafatu. Luka Mandosa Gabriele bene meglora badiga sokomanda. Walido koma shila duna si kafriti kapura diga osakia. Agevan namani ramfachisun qaban anjede goftan.
waggaa 30 haa ta'u, waggaa 40 haa ta'u, waggaa 50 haa ta'u, waggaa 60 haa ta'u, waggaa 70 haa ta'u, waggaa 20 haa ta'u, waggaa 15 haa ta'u, waggaa 5 haa ta'u, waggaa 1 haa ta'u, waggaa 2 haa ta'u, waggaa 4 haa ta'u, waggaa 3 haa ta'u, waggaa 1 haa ta'u, ji'a 1 haa ta'u, Waaqayyo Gooftaan maccaa nama dhukkuba isaa irraanfachiisuun qaba naan jedhe Gooftaan. Kana booddee dubartiin kun buufata fayyaan ishiin hin dhadhe hin jiru. Qoricha Habashaan ishiin hin fayyadamne hin jiru. Amma birrii ishii fixxutti ija ishii waaqarraan kaawwanne. Amma qarshiin ishii dhumutti yaada ishii gara Waaqayyootti hin deebifne. Qalbii ishii gara Waaqayyootti hin deebifne. Erga qarshiin harkaa dhume, erga baajannoon hundumtuu harkaa dhume, buufanni fayyaa waan ishii fayyisu sitti fakkaate. Hospitaalli biyya lafaa fi doktoriin biyya lafaa waan ishii fayyisu sitti fakkaate. Ogeessi biyya lafaa waan ishii fayyisu sitti fakkaate. Dhaggeeffadhu. Foon kee har'aa waan si gargaaru sitti fakkaata. Dhiigni kee har'aa waan si gargaaru sitti fakkaata. Namni har'a si jaju kun, namni har'a si faarsu kun, namni har'aan hojiirra siin jedhu kun, namni har'a karaaraa si kaachisu kun boru waan si gargaaru sitti fakkaachuu danda'a. Boru waan si bukkee dhaabbatu sitti fakkaachuu danda'a. Boru waan si gargaaru sitti fakkaachuu danda'a. Garuu soba firaqo. Michuun gaafa gaddaa, michuun gaafa rakkina, michuun gaafa qorumsaa, michuun gaafa guyyaan namatti dukkanaa'e, michuu gaafa firri alagaa namatti ta'e, michuu gaafa namatti baqatanii firatti baqatan dhabanii guyyaan namatti dhi'e. Namatti goree kan nama gaafatu Yesuus duwwaadha. Namaaf hin jiraatinati. Foon keef hin jiraatinati. Dhiiga kee gammachiisuuf hin jiraatinati. Miira kee gammachiisuuf hin jiraatinati. Namaaf hin jiraatinati. Fira koo dhaggeeffadhu. Isa guyyaa rakkinaatti si bukkee dhaabatu. Isa guyyaa gaddaatti si bukkee dhaabatu. Isa galgala kee bareechuu danda'u. Isa galgala kee tolchuu danda'u. Isa galgala kee qajeelchuu danda'u. Isa galgala kee eebbisuu danda'u. Isa galgala kee jireenya bara baraa biddeen bara baraatiin si quubsuu danda'uuf jiraachuu qabda amati. Qarshii kee amanachuu hin qabdu ati. Fira kee amanachuu hin qabdu ati. Lammii kee amanachuu hin qabdu ati. Qomoo kee amanachuu hin qabdu ati. Hiriyaa kee amanachuu hin qabdu ati. Dubartiin kun ija ishii maalirra kaawwatte onaan jette qarshii ishii irra kaawwatte. Amma qarshii ishii fixxutti Waaqayyo caljalaa jedhe. Ameen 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 ameen. Garuu nama tokkoof ergaan qaba. Si irraanfachiisa Waaqayyo. Wayyoo wayyoo wayyoo. Si irraanfachiisa Waaqayyo. Si irraanfachiisa Waaqayyo. Luqaas 13:10-17 yoo dubbistan dubartii tokko argina. Waggaa 18 guutuu ol jettee adeemtu. Rakkinatu gadi cabse. Dhukkubatu gadi cabse. Jechatu gadi cabse. Ol jettee deemuu dadhabde. Ol qajeeltee deemuu dadhabde. Gobaa xoftee waan jirtuuf. Hello, yaa nama rakkinni si cabse. Yaa nama jechi si cabse, yaa nama hojiin si cabse, yaa nama gola ormaatti cabde, yaa nama waldaa kiristiyaanaa keessatti cabde, yaa nama biiroolee garaagaraa keessatti cabde, yaa nama amileen kee cabe, yaa nama hafuurri kee cabe, yaa nama mul'anni kee cabe, yaa nama abjuun kee cabe, yaa nama jaalalli si cabse, yaa nama namni jechaan si cabse ergaan si qaba. Waaqayyo ol jettee adeemta barana siin jedha. Ol jetta kana booddee dubartii kana kan hidhee hafuura maadha fira koo. Dubartii kana kan takaalee hafuura hamaadha. Ol jettee akka isheen hin deemne, ol qajeeltee akka isheen hin deemne, akka namaatti akka isheen hin jiraanne kan godhe Waaqayyo miti. Seexanatu dhe. Kana booda Gooftaan Yesuus immoo mandara isaa irratti galee hin barsiisa ture jedha. Kana booddee dhufee maal godhe? Hafuura isa ishii hidhe sana, hafuura isa mul'ata ishii hidhe sana, isa gaa'ela ishii hidhe sana, isa abjuu ishii hidhe sana, isa nagaa ishii hidhe sana, isa diinagdee ishii hidhe sana maal godhe jedha? Rukutee keessaa baaseedha. Kana booddee hafuurri namaa iyyee gaafa keessaa bahu ol qajeeltee kaatee deemteedha. Ol si qaba abbaan kee, ol si qaba michuun kee, ol si qaba jaalalleen kee, innati jiraattuuf, innati hojjettuuf, innati sagadduuf, innati waaqessitu sun ol si qaba barana. Ol jettee adeemteedha. Kana booddee akka jedhan guyyaa sanbataatti akkamitti fayyinni taa'aaf dubartii kanaaf. Waggaa 18 fira koo kan ishiin hidhamtee dhaabatte. Kan ol jettuu dadhabde namatti hin dhaga'amu akka namaatti. Garuu maal jedhu seeta warri safaraa maaliif hiikamti? Maaliif fayyiti? Maaliif ceeti? Maaliif hojjettee adeemti? Maaliif guddatti? Maaliif badhaati? Maaliif faarfatti? Maaliif lallabdi?
Amma yeroo lallabnu maal of agarsiiftu jedhu. Yeroo dubbii waaqayyo barsiifnu maal of agarsiiftu isin. Maaliif dubbii kana dubbattu waan biraa waan dubbattanii qabdanii isin. Waan lallabda waan biraan qabdanii isin. Ani waan lallabu qabu. Waan dubbadhu qaban waa'ee kanaa malee. Waa'ee zinnaa waan dubbadhu qabu. Waa'ee biyyaa waan dubbadhu qaban. Waa'ee wangeelaan dubbadha. Akkamitti fayyiteedhan. Akkamitti hiikamteedhan. Akkamitti milkoofteedhan. Yaa warra of tuultuuta nanaa jedheen. Isin guyyaa sanbata guddaatti horii keessan hiikkattanii harree keessan hiikkattanii saggaa keessan hiikkattanii bishaanti kan noofanne eewni isin jedheen. Dhaggeeffadhu warra sirratti of tuulan warra mul'ata kee irratti abjuu kee irratti biyyoo guuran warra dhagaa sirratti guuran warra faarfannaa kee irratti dhagaa guuran warra mul'ata kee irratti dhagaa guuran waaqayyo sirraa afaan qabachiisa bara. Bakka waa'ee sun dubbadhu abbe. Abboo waa'ee isaan dubbadhu bakka. Waaqayyo afaan nu qabeera. Maqaan si namatti ulfaata. Maqaan si irra diddatu jira. Maqaan isaa irra diddatu jira. Addeessi faana waaqatu jira. Addeen isiin hin danda'amtu. Addeen isiin hin qabamtu. Addeessi irra ibidda nyaatu irra jira. Jedhanii waaqayyo gooftaan maccaa waan diina kee afaan qabachiisu. Waan sobdoota afaan qabachiisu. Fira keellee waan afaan qabachiisu. Hiriyoota keellee waan afaan qabachiisu. Waldaa keellee waan afaan qabachiisu. Inaaftota kee waan afaan qabachiisu. Masaanota kee waan afaan qabachiisu. Guumatoota kee waan afaan qabachiisu. Yaa nama ameen jettee fudhatte sii ta'a. Waaqayyo waan diina kee afaan qabachiisu fuudhee harka keetti laata. Of tuultoota nanaa jedhe. Of jajoota nanaa jedhe. Eewudha isin guyyaa sanbata guddaatti horii keessan eeggattanii bishaanti kan nuuf sanyii Abiraamii fayyin hin ta'uu reedhe gooftaan Yesuus. Kan si cabsu baay'ee qabda. Kan quba sitti qabu baay'ee qabda obboleettii koo obboleessa koo. Akkati duutu akkati maraattu akkati salphattu akkati duutu kan barbaadu baay'eedha. Kan quba sitti qabu baay'ee qabda. Nama jabaadhu siin jedhu dhabde malee. Nama hin darba siin jedhu dhabde malee. Rakkinni kun hin darba. Qorumsi kun hin darba. Jechi kun hin darba. Dadhabbiin kun hin darba. Baadhuun darba. Obsi nama siin jedhu dhabde malee. Nama si cabsu baay'ee qabda alaa keessaa. Interneetirra namoota baay'ee qabda. Yuutuubirra namoota baay'ee qabda. Iimoorra namoota baay'ee qabda. Meseejeriirra namoota baay'ee qabda. Bilbilaan namoota baay'ee qabda kan si cabsan. Waldaa keessa namoota baay'ee qabda. Biiroo kee keessa namoota baay'ee qabda. Salphachuu kee kan jaallatan, qaana'uu kee kan jaallatan, gadi bu'uu kee kan jaallatan, maraachuu kee kan jaallatan, du'uu kee kan jaallatan, dhokachuu kee kan jaallatan. Akkati mul'anne, akkati guddanne, akkati faarfanne, akkati lallabne, akkati raanye kan barbaadan baay'eetu jiru fira koo. Hello, ergaa tokko sitti himaa. Akkasiin jedhee Waaqayyo ani garuu waa'ee keef ka'eera sin irraanfachiisa rakkina kee kana jedhee. Kana booda gooftaan koo dhufee waggaa 18tti rakkina ishee sirraanfachiise. Sirraanfachiisa dabareen kan keetii har'a qabeen kan jettee fudhatte. Maatii keetu rakkina isaanii irraanfata karaa kee. Maatii keetu gadda isaanii irraanfata karaa kee. Maatii kee irraa boo'ichi dhaabata kana booda. Maatii kee irraa gaddi dhaabata kana booda. Biyya kee irraa gaddi dhaabata kana booda. Kana booda mana maatii kee keessa sagalee ililleetu dhaga'ama. Kana booda maatii kee keessaa harmee kee keessaa abbaa kee keessaa obboleessa kee keessaa obboleettii kee keessaa sagalee boo'ichaa otoo hin taane sagalee galataa dhageessaa. Sagalee ilillee dhageessaa. Himmaa koo naa galateeffadhu ani gameera naa galateeffadhu ani fayyeera. Waaqayyo na eebbiseera. Beekumsaan na eebbiseera. Kiisii koo eebbiseera. Saawwalii na eebbiseera. Maasiin koo eebbifameera. Ani miina na eebbifame. Naa kadhachiisaa jirtaayi jireenya kootu eebbifame. Boqonnaa na argadhe. Waaqayyo na rakkina na irraanfachiise. Waaqayyo qorumsa na irraanfachiise. Waaqayyo gadda na irraanfachiise. Maasii bal'aatti na baase. Eebbatti na baase. Ulfinatti na baase. Galatatti na baase. Miilla koo ka'e dhaabate waggaa 20 rakkadhe waggaa 15 rakkadhe dhukkuba kalee na rakkadhe asmiin narra jiraayu waggaa amma kana jaameen mana jiraayu naafadhee mana jiraayu gaafumatti sagalee naa baaftuun fayye nan hiikame dhala koo jabeessi naa kadhachiisi jabeessi waaqa naa waame eebbattan jira ulfinattan jira amma mana koo keessa sagalee galataatu guute. Mana keetti jireenya kee irratti mul'ata kee irratti gaa'ila kee irratti maatii kee irratti sanyii kee irratti gaddi kan baay'ate boo'ichi kan baay'ate. Qorumsi kan baay'ate, lolli kan baay'ate, dhabni kan baay'ate, iyyumni kan baay'ate, balballi cufaan kan baay'ate, hidhaan kan baay'ate.
Waaqayyo abbaan koo akka jedhamu dhala koo Yesuus sis maatii keessan irraanfachiisa Yesuus. Asan deebi'a Luqaas boqonnaa 8:43. Ana booddee dubartiin kun waggaa 12 guutuu dhiiga isheetu gadi cobaa. Nama keessa taa'uun namatti ulfaata ina joofti waan ta'eef. Nama keessaa dhokattee manatti galtee. Rakkinni nama keessaa nama dhoksaa. Qorumsi nama keessaa nama dhoksaa. Gaddi nama keessaa nama dhoksaa. Jechi nama keessaa nama dhoksaa. Dhokattee manatti galtee. Safarri wajjin buna dhuguu didee. Kaleessa wajjin buna dhugaa. Foolishii namatti bannaan buna waamuu dhiisan. Afoosha keessaa galchan, iddirii keessaa galchan, safara keessaa galte, waldaa dhaquu qaaneffatte, dhokattee manatti galte, qarshiisii hundumaa xumurtee fala wallaalte ofirra gatteesse. Yaa nama jecha ofirra gassiteessise, yaa nama rakkin ofirra gassiteessise, yaa nama boo'icha keessa jirtu, yaa nama galgalaa ganama boochuu, yaa nama mataa sii qabu dhabdee, yaa nama rakkinni sirra dheerate, yaa nama gaddi sirra dheerate, yaa nama boo'icha sirra dheerate, yaa nama hojjechuu malee dafqi kee dhufuu didee, kakuun kee dhufuu didee, faallaa jiraachaa jirtu, rakkinniif qorumsi sitti baay'ate. Ergaan sii qaba. Abbuleen kee akkasiin jedha. Dhalakoonni sii jedhee waraaname, sii jedheen dhiige, sii jedheen du'e, sii jedheen fannifame, sii jedheen reebame, sii jedheen caccabsame, sii jedhee jechin taa'in irratti darbatame. An akka jedhee gooftaan sinirraanfachiisa. Sinirraanfachiisan akka namaa miti. Sinirraanfachiisan akka riyaa kee miti. Sinirraanfachiisan akka abbaa manaa kee miti. Sinirraanfachiisan akka riyaa kee miti. Sinirraanfachiisan akka sanyii kee miti. Maagolaa jaakaamaan doolaaraa diigaasee kaamaan tokkomaa raajaa namaa doogaasaka. Waggaa 430 saba Israa'el kan rakkise gooftaan Yesuus maal godhe gaafa tokko galaana biraa nyaachise. Ilaa dhaggeeffadhu waggaa 430 rakkisee. Waggaa 430 rakkiseeti. Waaqayyo abbaan koo gaaf tokko tarkaanfachaa dhufe. Dhimma keetti tarkaanfachaa dhufa Yesuusam. Dhimma biyya kootti tarkaanfachaa dhufa Yesuusam. Dhimma Oromiyaa irratti tarkaanfachaa dhufa Yesuusam. Dhimma maatii kee irratti tarkaanfachaa dhufa Yesuus. Dhimma dhukkuba kee irratti tarkaanfachaa dhufa Yesuus. Firfira caalu sun. Sana booda akka shimmataa jabaattuun godha warra Gibsii jedhe Yesuus. Maannaan isin hin ceetu jedhe. Isin hin ceetu. Diinonni keessan garuu si wajjin hin ce'an. Isin hin qaxxaamurtu. Diinonni keessan garuu si wajjin hin qaxxaamuran. Hello! Warra diina keetii akka jedhe gooftaan galaanatti naqaa gamatti nambisu gamaanis hin baasu jedhe. Ati garuu gamaan baataa jedhe. Ati garuu hin ceetaa jedhe. Ati garuu hin qaxxaamurtaa jedhe. Ati garuu ulfinatti darbitaa jedhe. Ati garuu eebbatti darbitaa jedhe. Ati garuu fayyinatti darbitaa jedhe. Garuu diina kee galaana nyaachisa jedhe. Kana booda sabni Israa'el galaana dhaabbatanii erga ce'anii booddee warri Fari'oonis duubaan dhufan fira koo kan nama ajaa'ibuuf kan nama dinqu keessaa gamaanis hin baane gamanattis hin namne Waaqayyo galaana irra garagalche. Akkasiin jedhu gooftaan diinni kee gamanattis hin hafu gamaanis hin ba'u diina keera rakkina keera dhukkuba keera galaana garagalcha jedhe Yesuus. Eewunni namnameen jedhu diina kee baran dhukkuba kee baran goomatota kee baran masaanota kee baran warra si rakkisaa si dhiphisaa turan warra rakkina qorumsaaf gadda sitti baay'isan gamatti nambisu gamaanis hin baasu galaana irra garagalcha jedhe Yesuus. Rakkina keetti kolfita baran qorumsa keetti kolfita baran masaanota keef goomatota keetti kolfita baran wayyoo namnameen jedhu hin jiru. Malaja kamandogo sakamro sakavele vara dugabo sakrala bahadias. Ana boda yo asilalte banada, yo asilalte banada, yo fundualalte banada, yo olilalte banada, yo gadilalte banada, yo mirgalalte banada, yo bitalalte banada, yo asilalte banada, yo achilalte banada. Kada boda cufane jiru. Maalif waaqayyo tora kena keessa Yesus kita. Kada boda waaqayyo saba kana rakkina isaanii ni rakkee. Sirraafachiisa rakkina kee. Waaquman waaqessutu rakkina ofii nama irraanfachiisa. Yaa nama qorumsi sitti baay'ate.
yaa nama dadhabbii duwwaa taate, yaa nama dafqa duwwaa taate, yaa nama dhamaatii duwwaa taate ka jedhe abbaan kee amma guyyaan sii ga'eera. Akkuma barri 2013 xumurarra gahaa jiru barri rakkina keetii, barri gadda keetii, barri boo'icha keetii, barri leeyyuu keetii, barri dhaba keetii, barri dhukkuba keetii dhumaara. Diina keettis rakkina keettis barri dhumaara. Diina keettis masaanota keettis barri dhumaara. Akkuma barri 2014 jalqabu eebbi kee jalqabuuf jira. Nagaan kee jalqabuuf jira. Ulfinni kee haaraa ta'e jalqabuuf jira. Tajaajila haaraa jalqabda. Eebba haaraa jalqabda. Nagaa haaraa jalqabda. Hojii haaraa jalqabda. Mindaa haaraa jalqabda. Tajaajila haaraa jalqabda. Faarfannaa haaraa jalqabda. Qooqa haaraa jalqabda. Wayyoo. Mul'ata haaraa jalqabda. Biyya haaraa jalqabda. Waan haaraatu si eegaara. Eebba haaraatu si eegaara. Ulfina haaraatu si eegaara. Boqonnaa haaraatu si eegaara. Barri ulfina keetas fiigaara. Barri boqonnaa kees fiigaara. Barri galataa sitti fiigaa jira. Rakkinni kees irraa fiigaara. Dhukkubni kees irraa fiigaara. Haleluuyaa. Si irraa faccisa Waaqayyo. Afaan si guuchisa gooftaan Yesuus. Gaaf tokko akka jetti aannan yaa warra of jajjuu jette of hin jajiinaa jette. Yaa warra of tuultu jette of hin tuulinaa jette. Yaa warra ololuuf qaqqabdanii of hin tuttuulinaa jette. Narratti of hin jajiinaa jette. Narratti of hin koorsinaa jette. Maannaan Waaqayyo beekaadha jette. እግዚአብሔር አዋቂ ነው። ከሌሳ ጋንግቲ ናን ጀቻ ቱርጠኒ ከሌሳ ማሴንቲቲ ናን ጀቻ ቱርጠኒ ዋን እንደርቢነ ስትፈካቴ ዋን ረኪኒ ኮነረ እንደርቢነ ስትፈካቴ ዋን ቆርምሲ ኮነረ እንደርቢነ ስትፈካቴ ዋን አላን ጎደነ ስትፈካቴ ጉያዬ ጉፈን ጨሊሴ ጉያዬ ጉፈን አፋን ቆበዴ ጉያዬ ጉፈን ገድ ጀዴ Guyyaa eeguufan obsee akkan dubbadhu beeka. Ishiin kaleessa maseentitti naan jettan, ishiin kaleessa gaangitti naan jettan, anaan dhaadha ijoollee torbaate jette. Mucaan koonni hangafaa Saamu'eel jedhama waajjira Yesuus keessa hojjetaa jette. Biiroo Yesuus keessa hojjetaa jette. Biiroo bishaanii miti, waajjira bishaanii miti. Mana abbaa koo keessa hojjetaa Saamu'eel jette. Waajjira Yesuus keessa hojjetaa mucaan koo jette. Ishiin kaleessa natti qoosaa turte garuu gaddarraan kan ka'e laaphoofteetti jette. Of hin jajinaa jette. Waaqayyo sol ba'e gadi buusaa jette. Waaqayyo sooressa hiyyeessa godhaa, hiyyeessa immoo sooressa godhaa jette. Isa ol ka'ee gadi qabaa jette. Isa gadi bu'ee immoo ol kaasaa jette. Isa iyyoomeen sooromsaa jette. Isa daaraa dibate dhadhaa dibaa inni jedhe. Isa dhadhaa dibate immoo daaraa dibaa jette. Isa cufame banaa jette. Yaa warra natti fokkortanii jette amma barri naa dhufeera sirrattan fokkoraa jette. Na irraanfachiiseera Waaqayyo rakkina koo. Na irraanfachiiseera Waaqayyo qorumsa koo. Na irraanfachiiseera Waaqayyo yaaddoo koo jette. Si irraanfachiisa tulluu Siinaarratti ol baata namni tokko as keessaa. Nama torbatu as keessaa tulluu Siinaarratti ol baa galataaf. Galateeffachuudhaaf. Haloo yuutuubii irraan hin galateeffattaa. Viber irraan hin galateeffattaa. WhatsApp irraan hin galateeffattaa. Imo irraan hin galateeffattaa. FB irraan hin galateeffattaa. Maagloof miidiyaa irraan hin galateeffattaa. Nama baay'eef guyyaa galataatu dhufaa jira. Nama baay'eedhaaf guyyaa eebbaatu dhufaa jira. Nama baay'eedhaaf guyyaa ulfinaatu dhufaa jira. Nama na dhagaa jiru. Nama fuula Waaqayyootti deebi'ee Waaqayyo maal godhare? Rakkina isaanii irraanfachiisa. Kana booda dubartiin kun gaafa qarshii qabdu olii gadi fiigde obsitala gurguddaa dhatte ol fiigde gadi fiigde fala dhabde ogeessota biyya lafaa bira dhatte furmaanni tokko iyyuu hin jiru. Akka jette maannaan amma qarshii koo fixeeraatti. Maannaan abdiin koos dhumeeraatti. Maannaan fala dhabeeraatti. Maannaan mala dhabeeraatti. Maannaan natti dukkanaaraatti. Maannaan qarshii koo tokkitti fixeeraatti. Garuu fala hin arganne. Eloo qarshiin kee fala siif hin ta'u. Gamoon kee fala siif hin ta'u. Beekumsi kee fala siif hin ta'u. Na dhagaartaa? Biyyas gaggeessi yoo barbaadde, waldaa gaggeessi yoo barbaadde, addunyaas gaggeessi yoo barbaadde ati. Dhugaa Waaqa isa dhiiga isaa gadi naa cobsee oomtuu furmaata siin ta'u Yesuus malee. Furmaata kan namaa ta'u Kiristoosidha. Biyya Itoophiyaa furmaata kan ta'u Kiristoos duwwaadha.
Biyya Oromiyaa furmaata kan ta'u Kiristoos duwwaadha. Abbootii keenyaaf, haadhotii keenyaaf, dargaggoo keenyaaf, shamarran keenyaaf, barattoota keenyaaf, hojjettoota keenyaaf, qote bultoota keenyaaf, daldaaltota keenyaaf, nama xiqqaaf nama guddaa kamiifiyyuu furmaata kan ta'u Kiristoos duwwaadha. Kana booddee fedha dhabdee abdii kuttee gadi teesse. Maannaan Iyesuus namni jedhamu tokko karaa kana darba jedhanii dura itti raajameera, dura itti lallabameera, dura itti faarfatameera, dura yeroo meeqa kadhatameera hin amanne ijji ishii biriirra jira waan ta'eef. Maalirra jira ijji kee fira koo? Ija kee eenyurra kaawwatteeti? Ija kee maalirra kaawwattee jirtaati? Dubartiin kun ija ishii qarshiirra kaawwatte. Yaa nama ija keessan qarshiirra kaawwattanii? Yaa nama ija keessan firarra kaawwattanii? Yaa namni ija kee lammii keerra kaawwatte dafii maladhu. Ija kee Waaqayyoorra kaawwadhu. Qarshiin ishii erga dhumee fala wallaallaan ogeessota bira dhatte furmaata tokko iyyuu hin arganne. Fala tokko iyyuu hin arganne. Mala tokko iyyuu hin arganne. Furmaata tokko iyyuu hin arganne bakka. Ol baatee gadi buutee achi deemte as deemte gamatti ceetee gamanatti deebite furmaata tokko iyyuu hin dhabde. Yaa nama malli si harkaa bade, yaa nama furmaanni si harkaa bade, yaa nama haalli sitti ulfaate waa tokko sitti himee dhaabaate. Furmaanni Yesuus bira jira. Furmaanni sagalee Waaqayyoo keessa jira. Furmaanni dubbii Waaqayyoo keessa jira. Furmaanni oduu keessa hin jiru. Furmaanni amii keessa hin jiru. Furmaanni cubbuu keessa hin jiru. Furmaanni wal hadheessuu keessa hin jiru. Furmaanni wal dadarbachuu keessa hin jiru. Furmaanni wal qoqqooduu keessa hin jiru. Furmaanni wal hadheessuu keessa hin jiru. Biyyaa wal qoqqooduu, waldaa wal qoqqooduu, sanyii wal qoqqooduu, qomoo wal qoqqooduu, Shawaa Wallaggaa wal qoqqooduu miti. Amaaraaf Oromoo wal qoqqooduu miti. Waldaa keessatti wal qoqqooduu miti. Godina keessatti wal qoqqooduu miti. Aanaa keessatti wal qoqqooduu miti. Tajaajila irratti wal qoqqooduu miti. Furmaanni Yesuus Kiristoos keessa jira. Furmaanni harka Waaqayyoo irra jira. Biyya kanaa furmaata kan ta'u Kiristoosidha. Wal qoqqooduuf wal jibbuun furmaata fidu. Gara Waaqayyootti deebi'uutu furmaata fida. Gaafa gara Waaqayyootti deebinu maal godha Waaqayyo? Rakkina keenyaaf qorumsa keenyaaf boo'icha keenya nu irraanfachiisa Waaqayyo. Kana booddee dubartii kun akka jette, kana booddee jette namni tokko naan kadhateen jette, natti sin lallabameen jette, natti sin faarfatameen jette, natti sin raajameen jette. Maannaan nana mana amma. Yesuus Kiristoos asiin darbadhanii sharshaarraa uffata isaa duwwaan tuqaa lola'uun dhiiga koo waggaa 12 qaxiin irraachi ta'etti. Manuma teessee amante. Sana booddee namni jaame kan duude kan lamtaa'e kan rakkate akkuma ishii baay'eetu jira. Lakkoofsan qaban. Kana booda dhiibbattee dhattee sharshaarraa uffata Yesuus Kiristoos tutte. Ilaa dhaggeeffadhu. Achumaan gaafa dhattee tuttu dhiibbatteetuma dhattee waan tuttinatti fakkaata. Namoota baay'eetu lafa sana jira. Namoota jaaman, namoota duudan, namoota lamxaan, namoota rakkatan baay'eetu lafa sanarra jira. Garuu dubartiin kun hin murteeffatte bakka. Qarshiis dhabeera, nama keessaa dhokadheera, safara keessaa dhokadheera, qobaa koon jira, qofuma natti dhaga'ameera, natti dukkanaa'eera, natti dhiyeera, amma ifan barbaada jette. Kiristoos immoo ifa koo waan ta'eef immoo inni immoo fira wallaaloo taateetti, fira hiyyeessoo taateetti, fira warra fira hin qabneetti. Amma waan hundumaa dhiisee haala koo Yesuusitti hin deebisetti. Waan hundumaa dhiisee fuula koo Yesuusitti hin deebisetti. Jireenya koo gara Yesuusitti hin deefadhetti. Amin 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 amin. Ruja kamanda nama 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 dia. Hello, ati fuula kee gara Kiristoositti deebite taanaan nagaatu sitti deebi'a, boqonnaatu sitti deebi'a, nagaatu mana keetti deebi'a la, nagaatu biyya keenyatti deebi'a. Yaa biyya Itoophiyaa gara Waaqayyootti deebi'i. Yaa biyya Oromiyaa gara Waaqayyootti deebi'i. Faarfannaa 68 akka jedhe sooressoonni biyya Gibxii Itoophiyaatti dhufeedha. Itoophiyaa harka ishii gara Waaqayyootti ol kaafteedha. Hello, rasasa ke olin kasin. Hello, bombi ke olin kasin. Hello, misaili ke olin kasin. Hello, hello, rasasa ke olin kasin. Arka ke gara Waaqayyo tol kasi. Barru ke gara Waaqayyo tol kasi. Ani arda wayna maniyan. Yo gara Waaqayyo ti deebina tay. Waaqayyo nu fararama. Yo gara Waaqayyo ti deebina tay. Waaqayyo rakkina keenya, boo'icha keenya, gadda keenya nu irraanfachiisa. Amma xiqqaan hin bu'aa, guddaan hin bu'aa, wallaalaan hin bu'aa, sooressi hiyyeessi hin bu'aa, hundumtuu bu'aa deema. Waaqayyo boo'icha keenya nu irraanfachiisa. Waaqayyo gadda keenya nu irraanfachiisa. Waaqayyo dhiphina keenya nu irraanfachiisa firoo ta'u. Ana booddee hiixatti dhatte shaashaarraa uffata Yesuus tutte. Yeroon sana lola'uun dhiiga ishiitii qaxee irraa dhabateedha. Kana booddee Yesuus akka jedhe eewutu na tuqee jette. Eewutu na tuqee Yesuus. Kana booddee akka jedhe Yesuus eewutu na tuqee jennaani. Phexros akka jedhe nama jaami kan rakkate kan lamxaa'e namoota lakkoofsan qabne tajaajila eewutu na tuqee jettaa jennaani. Yesuus akka jedhe akkamitti na tuqee jettaa jettannaan taazzabeeti Phexros.
Ekkajjedhe Yesuus ilaamee warri rigatan baay'eedha jedhe. Warri kan natti rigataa jiru malee natu kaan jiranii jedhe. Nama natu jira. Nama amantiin natu jira. Nama humna na keessaa baafatetu jira. Nama sagalee na keessaa baafatetu jira. Nama fayyina na keessaa baafatetu jira. Yesuus warra rigatan hin barbaadu. Yesuus nama rigatu hin barbaadu. Nama waldaa kiristaanaatti rigatu hin barbaadu. Nama Yesuusitti rigatu hin barbaadu Yesuus. Nama isa tuqu barbaada. Nama amantiidhaan isa tuqee humna baafatu. Nama amantiidhaan isa tuqee eebba baafatu. Nama amantiidhaan isa tuqee ayyaana baafatu. Nama amantiidhaan isa tuqee dibata baafatu barbaada malee Kiristoos. Warra rigattuu hin barbaadu Yesuus. Warri kaan rigachaa turan beektaa. Itti rigachaa turan Yesuusitti. Dubartiin kun garuu hin tuqxe. Eloo dhaabodee Yesuus tuqqataanaan rakkinni kee qaxee sirraa dhaabata. Dhukkubni kee qaxee sirraa dhaabata. Dhukkubni haasmii, dhukkubni coggaarraa, HIV'n, kaansariin, dangiffiitiin, koronaan, dhukkubni kalee, dhukkubni tiruu, dhiibbaan dhiigaa, dhukkubni kamiyyuu, jaamummaan foonii, jaamummaan hafuuraa, dudummaan foonii, dudummaan hafuuraa, maseerummaan hafuuraa, maseerummaan foonii, zarii keerraa, jireenya keerraa, biyya keerraa, abjuu keerraa, dhiiga walichaatiin ammaa kaasee hin dhaabata sirraa, qaxii sirraa citala. Meetii dhimee qaxii narraa cita jedhi. Barreessi. Qaxii maatii koo irraa cita jedhi. Ila nana mana namoota baay'ee dhugaa baatu yoo amantan taatan maatii keerraa, zarii keerraa, buleessa keerraa, buleettii keerraa, adaadota keerraa, eessummaan keerraa, humna dhiiga Naazireetu Iyesuus Kiristoosin lammii keerraa dhukkuma kamiyyuu hafuuraan hidhamanii kan jiran hafuura biyya lafaatiin, hafuura daftaraatiin, hafuura xunqulaatiin, hafuura 666 gaa'illi isaanii, abjuu isaanii, eebbi isaanii, nagaan isaanii, mul'anni isaanii hidhamee kan jiru fala kan wallaalan gadi ba'uu holgaluu kan dadhaban siree irratti kan hafan maqaa gooftaa Yesuusiin ammaa kaasee dhukkubni kamiyyuu maatii keerraa qaxii cita. Qaxii sirraa citama. Qaxii bakka qaxii irraa dhaabata. Istoo biraa ta'a rakkini kana booda. Sirraa fachiisa Waaqayyo. Kana booda eenyuun na tuqeedha Yesuus. Eenyuun natti bu'eedha Yesuus. Phexros ka jedhe kan rakkate baay'ee jira akkamitti akka jettaa Yesuus jedhee taazzabe. Nan taazzabin jedhe Yesuus. Nan taazzabin jedhe humni waa godhu na keessaa baheera. Humni hidhaa eegu tokko na keessaa baheera. Humni wanjoo cabsu tokko na keessaa baheera. Humni nama fayyisu tokko na keessaa baheera. Humni lola'uu dhiigaa waggaa 12 dhaabu tokko na keessaa baheera. Edaa humnichi Yesuus keessaa bahee dubartittii irra bu'e. Yeroo sana dubartittii irra lola'uu dhiigaa waggaa 12 qaxirraa cite. Kana booda manatti galtee cheekii of gootee gaafa laaltu lola'uun dhiiga ishii tokko iyyuu hin jiru. Cheek gootee galtee dhuftee gaafa jedhu wal lolu Phexros fi Yesuus. Kana booda akka jedhe laamee waliin lolinaa wanti Yesuus jedhu sirrii. Wanti Yesuus dubbachaa jiru sirrii. Wanti Yesuus haasaa jiru sirrii. Humni isa keessaa wayee narra bu'ee. Maannaan lola'uu waggaa 12tu qaxii narraa citee. Amma naa galateeffadhaatti. Amma naa ililchaatti. Amma naa foorichaatti. Maannaan namatti hin dabalameet. Maannaan toora namaatti hin galeet. Maannaan nan dhaabadheet. Maannaan nan fayyeet. Maannaan naa galateeffadhaa. Nan hiikame. Nan fayyee. Nama galataan ta'e. Cheekii godheen dhufe. Mana galeen ofirra laale. Qaxii narraa cite. Narraa dhaabate. Rakkina kun narraa dhaabe Waaqayyo. Dhiphina kun narraa dhaabe. Waggaa meeqa rakkatte? Waggaa 12. Fooliin koo sirrii miti. Namatti siqu. Nama keessan taa'u. Waldaan dhaqu. Nama keessan dhokadhu. Rakkinatu nama keessan dhokse. Dhukkubatu nama keessan dhokse. Akka namaatti dhaladhee, akka namaatti guddadhee, ijaan qaba, gurraan qaba, miilaan qaba, harkaan qaba, sammuun qaba. Garuu tarree namaa taa'uu hin dandeenye. Maannaan ija namaa duraan dhokadhee. Amma garuu hiikameeraati. Amma garuu fayyeeraati. Amma garuu ani bilisaani. Maannaan rakkina koo irraanfadheeraati. Kana booda fuula namaatti galataan ba'uu jalqabdi. Ergaa sitti meennaaf. Si irraanfachiisee galataan si dhaaba Yesuus. Waggaa 35 haa ta'u nama tokkoof ergaan qaba. Nama galateeffatu keessa jira. Iddoo tokko dubbisee naaf. Waadaa gaajaa kaamaroo sookoo maayaa. Maayibilee deedee beessiyaa. Ila akka jedha Iyyoob boqonnaa 11 16 kaasee dubbisa akka jedha. Ati rakkina kee hin irraanfatta. Akka bishaan yaa'ee darbee duwwaatti yaadatta. Ati rakkina kee hin irraanfatta. Akka bishaan yaa'ee darbee duwwaatti yaadatta. Jireenyi kees guyyaa saafaa caalaa hin ifa. Dukkannis akka ganamaa hin ta'a. Abdii waan jiruuf hin amanatta. Abdiin jira waa'ee kee. Waa'ee koof abdiin jira barreeffadhu. Waa'ee koof abdiin jira. Maatii koof abdiin jira. Obboleessa koof abdiin jira. Obboleettii koof abdiin jira. Biyya Itoophiyaaf abdiin jira. Waldaa kiristaanaaf abdiin jira. Abdiin jira. Abdiin jira. Abdiin jira. Abdiin jira. Abdiin jira. Abdiin nama yaasisu.
Abdii waan jiruuf hin amanatta. Ati naannoo kee marsitee ilaaltee nagaatti raftaa. Ati raftaa kan si sodaachisu hin jiru. Namoonni baay'een akka ati faara isaaniitti toltu hin barbaadu. Ijji jallootaa garuu arguu hin dadhaba. Karaan ittiin duraa baanis dhabu. Abdiin isaanii du'a duwwaa ta'a. Akka galaana yaa'ee darbu, akka bishaan yaa'ee darbuutti rakkina kee irraanfatta. Qorumsa kee irraanfatta. Gadda kee irraanfatta. Boo'icha kee irraanfatta. Dhukkuba kee irraanfatta. Ilaamee carraan diinni kee qabu du'a duwwaadha. Carraa mashaanuun kee qabanii du'a duwwaadha. Ati kana booda carraa galataa qabda. Ati kana booda wayyoo namni hin jiru ajjala maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos namni hin jiru maali gooftaa Yesuus namni hin badee ajjala har'ammoo ila ati carraa eebbaa qabda. Ati carraa galataa qabda. Ati carraa ulfinaa qabda. Ati carraa milkaa'uu qabda. Diinni kee garuu masaanonni kee garuu carraa du'aa malee hin qaban. Carraa gaddaa malee hin qaban. Carraa dhiphinaa malee hin qaban. Ila diinni kee carraa isaa fixeera. Ila masaanonni kee carraa isaanii fixaniiru. Warri warri salphina keef du'a keef qaanii kee eegan qaanii maatii keetii du'a maatii keetii warri eegan kana booda carraa salphinaa malee hin qaban. Carraa qaanii malee hin qaban. Carraa du'aa malee hin qaban. Carraa leeyyuu malee hin qaban. Carraa badiisaa malee hin qaban. Carraa salphinaa malee hin qaban. Ati garuu carraa galataa qabda. Ati garuu carraa eebbaa qabda. Ati garuu carraa milkaa'uu qabda. Ati garuu carraa galataa qabda. Ati garuu carraa mo'ichaa qabda. Ati garuu carraa milkaa'uu qabda. Carraa ijaarrachuu qabda. Carraa konkolaataa bitachuu qabda. Carraa baajaajii bitachuu qabda. Carraa jireenya bara baraa dhaaluu qabda. Mana galgalaa dhaaluu qabda. Tsiyoon dhaaluu qabda. Eebbatti deemaa jirta. Ulfinatti deemaa jirta. Galatatti deemaa jirta. Fuuldura kee ifatu jira. Fuuldura kee eebbatu jira. Fuuldura kee fayyinatu jira. Hello! Rakkinni kee duuba keetti hafeera. Dhukkubni kee duuba keetti hafeera. Masaanota kee duuba keetti hambiseeraan. Warra du'a keef kaaniif salphina kee odeessan duuba keetti hambiseera. Har'aa booda ila fuuldura keetti ulfinan argaan. Fuuldura keetti eebban argaan. Maqaa gooftaa Yesuus har'aa booda namoonni baay'een galataa hammachaa'udha. Ila galataa hammachooftu. Irriba keessa kaatanii galata kee Waaqayyo. Galata kee Waaqayyo. Anuma takkas ta'e galata kee Waaqayyo. Anuma fakkas gootee galata kee Waaqayyo. Namoota jaaratan fa'aan arga. Namoota eebbifamanii arga. Namoota akka isaanii eebbifamuun arga. Namoota ayyaanaan eebbifamanii arga. Namoota dibamanii arga. Namoota raajiitti dibamanii arga. Namoota lallabatti dibamanii arga. Namoota faarfannaatti dibamanii arga. Irriba keessa namoota iyyanii ka'anii arga. Namoota biddi Waaqayyoo irratti gad dhufuun arga. Namoota mul'ata gurguddaa arganii argaa jira. Hoocha kaamaan tololoo boroo badia. Namoota halkan ka'anii faarfannaa barreessanii arga. Namoota halkan ka'anii barumsa barreessanii arga. Namoota halkan ka'anii mul'ata himanii arga. Namoota halkan ka'anii Yesuusitti mul'atuun arga. Hello! Har'aa booda Yesuusitu sitti mul'ata. Rakkinatu sitti mul'ata miti. Amtuutatu sitti mul'ata miti. Waraabessatu si ari'ata miti. Adurreetu si ari'ata miti. Buufatu si ari'ata miti. Jawweetu si ari'ata miti. Ol jettee samii banamaa laalta. Samii banamaa laalta. Maaliif jette Waaqayyootu rakkina keessa irraanfachiisuu barbaade. Waaqayyootu gadda keessa irraanfachiisuu barbaade. Waaqayyootu qorumsa keef gadda keessa irraanfachiisuu barbaade. Hello! Ameen jedhe. Dhugaa isa dhiiga sagadi naa cabse. Namoonni har'a galgalaa kaaftanii mul'ata gurguddaa argitan jirtu. Namoonni abjuu gurguddaa abjoottan waa'ee maatii keessanii abjoottan ni arga. Namoota qoricha taasanii biyyatti barbaadan ni arga. Namoota FB miti miidiyaa irraa baatanii mul'atan ni arga. Gaaf tokko dhugaa walii baana. Namoota miidiyaa irraa otoo isin barsiiftanu, otoo isin faarfattanu, otoo CD gurguddaa hojjettanu, otoo kilippiidhaan faarfannaa hojjettanu, otoo addunyaa irra naannoftanu miidiyaa gurguddaa irratti isin argaa jiran. Rakkinni kee har'aa kun hin darba. Rakkinni kee har'aa kun hin darba. Isa har'aan ilaali. Yaa nama gola namaatti dhiitamaa jirtu. Yaa nama gola namaatti bu'aa jirtu. Yaa nama kaayyoof jettee manaa baate haalli sitti ulfaate haalli sitti cime. Waaqayyo akka jedhe dhala koo isin irraanfachiisa. Dhala koo isin irraanfachiisa. Dhala koo isin dagachiisa. Akka safarri jedhu miti waa'een kee. Akka namni jedhu miti waa'een kee. Akka ati jettu waa miti waa'een kee. Hello! Akka ati jettus hin ta'u. Akka namni jedhus hin ta'u. Akka seexanni jedhus hin ta'u. Akka ollaan kee jedhus hin ta'u. Akka eenyu siin jedhu tamiiti kan ta'u. Akka Waaqayyo siin jedhe taata. Akka Waaqayyo sitti dubbate taata. Akka Waaqayyo siin kakate taata. Si irraanfachiisa Waaqayyo. Waaqayyo bara keessa naa eebbisu. Dubartii kana Waaqayyo maal godhe? Inni irraanfachiise. Kana booda laphee dibdee shirshir jettee uffattee hidhattee shirshir jettee fataa jettee deemte. Maannaan ishuma moo ishuma? Ishuma. Kam jirtu? Nagaa keessanii jechuu jalqabde safara keessa deemte. Ishuma geeddarame, ishuma geeddarame. Ishiidha moo ishii miti? Abboo ishiidhuma. Lakki abboo ishii miti. Wal fixa diinni kee baran. Isa moo isa miti? Ishii miti. Abboon maraatte. Lakki ishii miti abboo. Yoo mana baatee beekte ishuma. Ishuma.
ishuma Yesuustu seenaa ishii geeddare ishuma shiidhum sana shuma dhokattee manatti galte sana Yesuus manaa baase warra dhokate mul'isanni waan ta'eef warruma rakkinitti baay'ate sana Yesuus irraa hiike shuma